Tasgabbaa. Bishaan dhuga. Oo dhugi. Dhuga bishaan. Maa? Dhugi sin jedhaa. Akka waan sin jedhe. Laa Bishaan hin fedhan sin jedhe. laa oo hin feene hoo sabboontu dhugi sin jedhaa jira. Ulfoo ta'e baan. Leesh Hin fedhu bishaan maa dirqiin dhuga hin fedhu hin fedhu. foo dhugi sin jedhaa jira. Hin fedhu. Laa akkana fagoo irraa deemtee dhuftee maal taate sabboontu? Bishaan dhuguu hin fedhu. Hin fedhu. Leesh bishaan hin dhugne maal ati haa maal shakkite dhugee si garsiisu? Wayii maal feetan maati? Wanni fedhu si fudhadhee siin bada. Ati qoosa kaanis gaa. Kaan maal tasaa dhibba si fudhee sin bada. Eessa na keessa fuute na baddee? Waan kana natti dhufna yaamte maati? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota hordoftoota keenya hundi keessanuu baga nagaan jiraattan, fayyaa qabdanii, jiruuf jireenya keessan haalli qilleensaa maal fakkaata isin jedhe. Kabajamtoota hordoftoota keenya, guyyaa har'aa viidiyoo ajaa'ibaa tokko qabadhee isiniif dhiyaachuuf deema. Viidiyoon kun maali yoo jettan, waan addaati. Kabajamtoota hordoftoota keenya, sabboontuun haadha tanteetitti osoo hin himin na bira koottu jedhee ni jira. Telefoonaan jechaadhatti bilbilee akkasitti tole si biraan dhufaa, rakkoon hin jiru, maali naan jettee baay'ee na shakkite. Akkanaa dhugaa dhimma lubbuutii fi waan biraatii fi mitii shiraa mitii maal jedhee kakadhee fi kabajamtoota hordoftoota keenya toleen dhufa jettee kunoo dhufaa jirti. Kaameraa kiyya bakka kanatti dhossee, kabajamtoota hordoftoota keenya, bakka kanatti kaameraa kiyya dhossee osseen hidheenii yoo isin seente waan ajaa'ibaa itti himuuf deema yookaan waan ajaa'ibaa kana arguuf deemtanii. Wanni ati godhuuf deemtu hoo maali yoo jettan, kana kana jedhee isinitti himuu isinuu viidiyoo keessatti hin argitanii. Hanga dhuma sagantaa kootiin hordofaa isiniin jedha. Sabboontu bakka kana na waamee jira. Hanga dhumaa na wajjin tura. Kooseen sabboontu. Lakkin seenu. Kootu seenii jedhe. Seenii maal godhan hin seenu? La seenii sin jedhaa jira. Hin seenu, waan inni itti mamtatti hin seenu. Kootu waan sitti himu dhufee yaada. Laa yoo hin seenu maaliif godhatti hin seenu hin seenu hin seenu خلاص. Dirqiin seenaa? La dirqii sanii fi miti, kootu seenitii waan sitti himu dhufeetu jira. Asuma natti mii. Sabboontu seenii sin jedhee jira bara. Maasi waan dirqama seenu qaba. Yaa akii seenii sin jedhaa gara sittaa kun achi dabriiti. Maal ta'a, fayyaa qabdaa? Ee fayyaan qabu seenee ta'e maaliin godha? Gattaa'e. Maaliin gattanatti himi? Hayaan zallutti jira maa dhaqnatti himtu? Maa dirqama seenu qaba? Na sodaattee dhabaattee balbala cufee jira bar sabboontu. Taphatama. La ama bar harka kiyya keessa jirta. Waan an sin jedhe godhuu malee waan biraa godhuu dandeessaa amma jedhe. Dandeessaa natti himee jira. Taa'ibsaniif maaliif deemtaa jira? La dandeessaa sin jedhe bar. Ni danda'e. Hin dandeettaa yookaan bara harka kiyya namni harka kiyya keessa jiru akkamitti hin danda'a jettanii. Ni danda'a. Sabboontu laala akkuma kabajaan si waamee kabajaan dhufte sanitti dubbiin dubbatin iti gattaa'e. Natti himi waan yaamteef natti himi. Gatteettamuu gad hin teettuu sin jedhe bar. Hin taa'u taa'e maaliin godha? Sabboontuu Awwaa hin taa'uuf hin dhufe. Sabboontuu na sodaataate ammaan tana waan fedhe si godhuu hin danda'amu akkanatti. Maal na goota? Maal na goota? Lakki sabboontu akkanatti Maal na goota? waan fedhe si godhuu danda'a sitti. Wallaahi hayi na garra. Abdi sin deemin laaf kabaji. Kabajin sin jedhe. La ati gatteettamuu hin teettu. Gatteettamuu hin teettu sin jedha. Yookaan hin eebbiin dhiyaatin ni dhiyya. Angurra itti dhiyaatin dhiyaatin. Kanaafuyyuu gatteettamuu hin teettu. Yoo taa'uun fedhan dirqiin taasila. Dirqiin jirtu bara. Keef dirqi jira malee. Haya kottu na teessis gana garraa. Sina nagaa sabboontu sitti ma jira. Maaliif si dhaqa? Si waa sitti mudhuu na dhiistee. Tola ittiin baasin dhorke afaan sin qabneni. Natti himin sin jedhe bara. Taa kaa gadii sin jedhaa jira. Osoo Ma dubbiin taa maali? No, nama onnee irra raateeti. Haya ala kanaayyuu dirqiin osoo seenseeni ammallee gattaa'uun barbaaddu mure. Maaluma ati dhaabattee onneen tantee bakka biraa jirti yaada kiyyaan sitti. An fayyaan qabu. Xiqquma fayyaan qabu jedhe. Eega dhufte gattaa'e. Gatteettee waan sirnaa sitti himaa. Gattaa'e sin jedhaa raawwate. Taa'e kun taa'e gad taa'e. Kanuma fedhan taa'e. Yalla maal dubbadhu. Taa'eetiin jira. Maaltu akkana si godhe? Maqaa akkam akkamiin ta'e? Amma ati likkii jirtaa? Likkiin jira. Amma likkummaa na dhiisiti waan na yaamtuuf natti himan. Laa likkii jirta anuu kun sirnaa. Kasa isin galchu waan na yaamtuuf jalatti himi. Likkii jirta likkii jirta. Waan si waamee fi an aarii guddaa waan qabuuf. Maa dubba ka dagatu yeroo qabu bara. Qubeellaa si hidhuuf. Haa? Qubeellaa si hidhuuf. Ana kana afaan kana naaf hin galu. Tole naa ibsuu hin teessu. Laa yoo hin galle immoo dullaan sii galcha. Haa dubbii wayii jiraa sabboontu kun kolfaa miti. Yalla abaaboo sii kenna. Ol kaatee narraa fudhatta. Haa. Maal qaba? Ka jaalalaa. Nama qoosta akkam. Maal qoosa maal? Abdu waan namni natti himis hin jedhan. Anta waaf soo hojii as hin dhufnani. Amma maarree? Irra geettamee waan jedhee si waame illee hin beekta. Dura tasgabbaa'e kaan sitti himuun laa. Usee baan tasgabbaa. Tamaam, dura tasgabbaa'e, achi booda sitti hima. Amma ati na aan shakkaartaa mi, dura tasgabbaa'e, achi booda sitti hima. Tasgabbaa yaa Rabbii kiyyaa. Wanni sodaatu hin jiru, tasgabbaa'e. Manni kiyya mana kan keeti, mana kan kee seentee bara. Maal maaltu maal kiyya godhe? Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yoo sattareetumaa yaa Haaliq. Maal dhuftuu deemi yaa Hariidoo. Yaa Rabbi, maa khayrii haa godhu waan jennaan. Tasgabbaa. ተወስን ስትይ ዛሬ ነገ ያልኩ Sabboonni nan shakkina tole. Laa, dhugaa nan shakkina. Baay'ee si kabajaa, baay'ee si jaaladha. Atillee ni beektaa, koo bishaan dhugi, tasgabbaa'i. Bishaan. Oo, dhugi. Dhuga bishaan. Maa? Dhugi sin jedhaa Deemu jira. qabaa sin jedhe. Laa. Bishaaniin fedhan sin jedhe. Laa, oo hin feene, oo sabboontu dhugii sin jedhaa jira. Ulfaa ta'iban. Leesh. Hin fedhu bishaan, maa dirqiin dhugaa, hin fedhu, hin fedhu. Koo dhugi sin jedhaa jira. Hin fedhu. Laa, akkana fagoo irraa deemtee dhuftee maal taate sabboontu? Bishaan dhuguu hin fedhu. Hin fedhu. Leesh, bishaan hin dhugnee maal ati haa maa shakkite? Dhugee si garsiisu? Ani dhuguu hin fedhu. Dirqiin dhugaa. Dhugee si garsiisu jedhe. Oo sabboontu. Hin fedhu. Hin fedhu. Afaan Oromoo siif hin galu. Bishaan dhuguu hin fedhu. Waan na yaamtuuf natti hime. Gattaa'ee kaatama. Waan yaamtutti bika. Gattaa'ee sitti hime. Gattaa'ee. Hayyoo, gattaa'ee ati. Bishaan dhugu. Hin dhugu. Hin dhugu, hin dhugu. Waan yaamteef natti hime. Bishaan dhugu. Abdi, dhuguu hin fedhu. Dirqiin dhugaa. Maaltu si aarse jire? Tasgabbii akka aariin sirraa badduu fi dhugii si Aan jedhaa. dhala badde, bishaan dhuguu hin fedhu. Xayyib, khalaas, dhuguu hin fedhu. Dirqiin qaba bishaan dhuguu hin fedhu. Maal taate? An tasgabbiin si wannaan aariin sirraa badduu maal Hayyoo, kan bishaan biraati? akkan dhugu fetame dhugu turaati. Eesh. Siif fidee mi, anillee fidadha ofi. Dhugu dura. No, anillee fidadha, dhageeffadhu ba. Maara qaba, maara qaba, bishaan dhugu keessa dhugu bishaan. Laa, dhugii sin jedhee, ati dhugiitii na hambisi. Dhugaa dhugii na hambisi. Inni dhugaa. Dhugu naaf hambisati. Dhugu naaf hambisi. Dhugu. Laa ilaaha illallah, maal sabboontu akkana wanni taatu fedhe. Maal qaba? Waan tase dhugdee dhugu fedha. Maal? Dhugu dura. Hin ta'amu wanni akkana sabboontu. Keessa ta'a. Lakki sabboontu. Yoo na dhugde maal rakkoo qaba? Anu dhuguu deemaa mi, dhugi qaba. Dhugi, maaliif irraa dhugaa jedhee bishaan dura sii fide, wanni dhuguun maali? Ati. Amma tamaam, eega diddee. Yoo dhugi sabboontu yookaan dirqiin si qabaan. Abdatti ni ati. Dhugaa dirqiin si qabaan. Abdatti dur dhugin dhugaa. Ana dirqiin fedhu. Dhugin dhugaa sin jedhe. Dhugi. Dhugee. Hin dhugne. Hin dhugdu. Hin dhugi. Dhugi gaa duraati. Amma gattaa'e. Dhugee. Gattaa'e kaasitti hima. Dhugi. An dhugaa osoo atuu na kennite sitti hin galu. An hagama akka ati na shakkitu laaluuf gabbayee bishaan kun bishaanuma nagaa fuudhee si kenne. Haga ati na shakkitu laaluuf. Haga onneen tasgabbii qabdu laaluuf. Garuu hagama akka ati na shakkitu illee argee jira. Tamaam. Okay, bakka gartama waan asirratti. Anuma wanni si waameef sabboontu laala. Anoo akka haadhatin teetii ta'e mana kana si baasu, dhugaa sitti baana. Fuudhee si fuutee tooma bakka biraatti si galfadhee jaartii tiyya si godhadhe. Ahan jedhiin, aniin kun nama dhiiraati godhuu nama danda'u tokkooti. Dhiiraan hin qoosin, hin jedhamu. Waan yaadisan nama godhuu danda'u. Hin godhannaa, nama godha. Abbaan fedhe na dhooguu hin danda'u. Ayyoo. Sanii. Walaa haadhatan ta'e, walaa nam abbaan maal, walaa warra kiyyaa, walaa warra keessan si dhooguu hin danda'u. Mirga kamirraa? Dhiira anatu dhiira. Dhiirri waan hin godha ima godha. Hin godha jennaan ima godha, wanni sibiilli isa deebisu jiru. Sitti maal? Du'allee, yoo du'allee taate ima du'ee achuma Sanii nafa. maal feetan maati? Wanni fedhu si fudhadhee siin bada. Abdi, lakkoofsa kaanis gaa. Kaan maal tasaa 100 si fudhee sin bada. Eessa na keessa fuutee na baddee? Waan kana natti bufna yaamte maati? Bakka si geessu maal? Kanatti humna yaamte. Yaa akii kana sitti himuufi miti anamma waan. Yoo haa ta'e ani hin deemu. Saniifi miti. Saniifi miti dhimma si maamee sitti hima gattaa. Irratti gata figa. Taas gattaa gaa sitti hima. Wai. Maal Amma wanni si waamee sabboontu amma ta dhugaa. Siin qoosaa ture. Qoosaa keessatti akka aarteettu argaa jira dhiifama naa godhiiti. Haadha tantee maaliif deengadda illee mana kan keetti dhufee narraa qabe haadha tantee siin jedhe. Narraa hin qabne. Maaliif narraa qabuu itti haadha tantee? Summaan keessa dhufte. Ummaan tantee as dhufte. Deengadda ammoo waan isiin jedhaa turte arge. Deengadda gaaddisee barbaadaa jettee dhufte. Anaaf isii walola wali qabna. Gaafa asiin durallee dhiifama gaafadhullee dhiifama naa godhuu itti. Amma shiraaf dhiifama lakkii gaaddisee barbaadaa jettee dheengadda dhufte. Itti dhiise. Akkasitti dirqiidhaan baatee itti dhiise. Kalee dhufte. Kalee dhuftee maal? Mana keessummaan hedduu jira as buluudhaaf dhufee jettee shiraaf deemte jecha. Wanni isiin deemtu tamaam kaameraan kaawwamee jira. Waallee as jala wannaa gootee turte. Waan isiin goote hin beeku. Barbaadee dhabe tamaam. As jalallee kaatee waas akkana gootii harkaan waa diddee waa keettee rabbi haa beeku ani. Garuu yoo ilaalu homaan jiran. Tamaam shira wayii hojjetaa jirti. Gaaddisee na jalaa baasuuf halkanii guyyaa akka waan an hajjii ta'eetti akkanatti xamaddee na qabdee jirti. Narraa qabda moo narraa qabdu? Atami dhugaa feetame. Naan narraa qabda moo? Ati dhugaa feetame. Dhugaa fedhee. Namni dubbii tana jala jiru hundi sababni irraa kaatan ni beekta. Haadha kee egaa. La. Eenyu irraa kaate? Sababni Gaaddisee irra kaa'e. Abdiin jala deemteeti ummati wajjin waan kana xaxatu jiranii rabbi tokkicha beeka. Gaaddiseetu jira. Mucattii tamee wajjin jala deemaa abdiin jette. Miyyooti. Gaaddiseetu abdiin minyootii wajjin. Miyyoo jala deemu jira. Saniif ummati kana wajjin waan haasoo jiran hin beeku. Akkuma takkuma hin qabu. Ifi garuu gaaddiseetu jira tumaatii abdii. Tamam. Dubbii kana hunda gaaddiseedha. Mana kana dhufattee tan dhorkime mana kana dhufatte gaaddisee. Eewa eenyu dhorke? Aan dhorkan dhuftu jire maal kana maal gooti fidee? Maal dhoggiteeti? Maal gooti maal kana ta'e? La maali tamaam ati maal dhoggitee jedhe? Fedhe waan ta'e kana dhufe. Yaani isiin ahaa isiin adda na aartee na aare kiyyaa na jalaa baduu deemte jecha. Anatu abdiin minyootiin jala deemuu eegaleera jettee jecha. Kanan naa jiranii ada? Maa quban qabduuti? Quban qabdu? Quban qabu ani. Gaaddisee wulii mush amma bar waan takka hin goone. Wulii imimmaan si boochisuu deemti gaaddiseen. Amma bar waan takka hin goone. Wulii takka itti eegalte iyyuu. Maal yaadanii yan sila haati sabboontuu maali haati sabboontuu maaliif isiin maa haadha sabboontuu akkanatti isiin maa haadha sabboontuu jala akkana deemti? Gaaddisee moo? Hojiin gaa waan xaxaxan beekan. Hojiin waan xaxaxan beekan hojiin waan dalagan beekan. Waan isaan jedhan ani hin beeku dhugaa dubbachuuf. Waan isaan godhan illee hin beeku. Garuu ha dubbii tana jiru ha abdii akkas ta'e gaaddiseedha. Amma maaltu fala jettati? Dubbii haga fala. Laa ani tamaam anillee beeka haadha tanteetiin mana galtee irraa dhaabattamoo mana abdiin dhattuu gaaddiseen sun mana kana yoo dhufte yookaan hin ajjeesaa yoo akkana godhaa yoo gaaddisee ol seente anatu abdii faana jala abdii bajjala badaa maan jenneen ati akkasiin irraa dhaabattuuf. Laa akkasii jiru abdii jala badaa maal uummatee haddada. Laa wayna. La uummata la akka dhorku danda'utti nin gorsaa uummata nin karadha. Mushkilaan jidduu akka isin dhaabbattu. Garuu an abdii jalaan badan xiqqoo jinni kan hin danda'an. Uummata akkan beekutti akka suluba kiyyatti nin gorsa uumaa dhaabbadhu ni jiran. Garuu gaaddisee akka fira qabdu si beeka. Yalla maarree anu waan sitti himu dhufe tokkoffaa haadha tanteen irraa qabiidha takka. Uummati bari yoo gaaddiseen dhaabbatte uummati dhaabbatte. Laa tokkoffaa haadha tanteen irraa qabiif si waame takka. Lammaffaa yoo haati tantee diddee gaaddisee mana kan keetti mana keessanitti dhossuuf waan deemtu taate deemee deemee dubbiin mataa kan kee gubbaa ba'a. Mata ismaa dakare. Gaaddisee haati sabboontuu fudhannaan anillee si fudhadha. Maali? Gahee gattaa'e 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 hin ka'ini. Maali gattaa? Gattaa'e akkasuma. Nan dakhalu la. Gadsee umfra la. Tamam. Nan dakhalu. Kun balbala si jalaa banaa jira. Dhagaa hin deemta. Dhagaa dhagaa sitti. Dhagaa. Gaaddisee wanni jedhu ofirraa dhaabu jiru. Ati haadha tanteetiin dhaabadhu balaan dhagaye caaltuu fuudhatee caaltuu achitti awwaalte. Caaltuu dakhalu. Caaltu sin naqu. Leesh nan maaliif nan nanne? Caaltu maa jaarteetti mobbeetti maalteetti. Obboleettitii. Maatu beektu us farada. Obboleetti taate gaaffii jaarsi maal tumsan gaafsan qabdi dhadhaa dhorkite tamaam. Guyyaa meeqa waliin tumamaa ture nu? Guyyaa meeqa waliin tumamaa ture? Haati dubbisa kan tusan tagaartee. Atamma dhagaye sitti ma haadha sabboontuutiin abdii irraa dhaabadhu balaa nutti hin galinii. Waan dhufuuf itti gaafatamaan si mataa keetii jedhee deemi nagaa. Garuu dhiifama haga si aarseef ishee. Kabajamtoota hordoftoota keenya garuu dhiifama isin dinaa godha sabboontuu dura aarsumaaf akkas jedheeni garuu waa galatoomtu dhugaa dubbachuuf kabana kabajjee waan an jedhe dhageettee asii dhuftee osoo isiinuu waan feete jettee waan fedhe godhuun yaani kabajama isiitiif jecha kabajamtoota hordoftoota keenya garuu akka haadha sabboontuuti sadarkaa mo'attii tana fudhannee biyya kanaa baduu geennee jirra isiniin jedha. Garuu icciitii guddaan sabboontuun nama baaste keessaa ka kana hunda godhaa jiru shira kana guutuu kan dalagaa jiru haadha sabboontuu osoo hin taane gaaddisee jedhamatu rakkoo qabaa naan jette akkuma agartan san jechaadha kabajamtoota hordoftoota keenya. Sababni illee gaaddiseen abdiin minyootiin jala deemaa jira kanaaf rakkoo guddaa qabaa mana kanaa bahuu qabaa jettee akkana godhaartii maal maal jetteeti haadha sabboontuutti himtee haadha sabboontuu wajjin mana kanaa baatee haati sabboontuu isii dhossuudhaaf deemti garuu gaaddisee sanillee ni gaafadha kabajamtoota hordoftoota keenya baga gartanii isiniin jedha warri viidiyoo kana jaallattan like godhaa yaada keessan karaa koomentiitiin nu barreessaa isiniin jedha nagaan nu tura.